Waan shahriin Ramadaanaa awwalaa fi qixxeef aakhirattillee qabu yaa Rabbi hoo'aa nuu jedhi. Tokkocha kiyyoo barakaa ji'a Ramadaanaa yaa Rabbi walitti nuu qabi. Tokkocha kiyyoo barakaa ji'a. Namuma tokko tokko xarafaan laaltanii yoo gowwoomsitan malee anaaf haadha gowwoomsuu hin dandeessan. Namni deemu kun artee yoo jenni mala. Qeensi itti kaayama. Ilkeen ni kaayama. Rifeensi ni kaayama. Kun ni kaayama. Kun ni kaayama. Kata minaa sii himaa kana. Gowwaan ta'in. Namumti guyyaa ati ijaan garte kun galgala qeensa baasee xarabeeza irra kaaye. Ilkee fuudhee kaaye. Kana fuudhee kaaye. Kana fuudhee kaaye. San fuudhee kaaye. Maali namni kun jinnii moo nama amma jiru? Amma jinnii jettanii moo nama jettanii jira? Hadaraa namni ganaa fuudhuu deemtan Rabbi isin haa sattaru. Dubbiin akkanaa akka jirtu qajeello. Namni ka ati guyyaa ala garte kanaa miti. Gabaabdutti wanni hundi bayee kaayama. Ni uffatama, ni kaayama. Shari'aa Islaamaa keessatti wanni kun haraama qulqulluu dhorkame. Keessaawuu ghashiin hogga keessa jiru nama gowwoomsuun, namni rifeensa hin qabne akka qabu fakkaatuun, namni ilkee hin qabne ilkee adii qabu fakkaatuun, namni wanni gariin jiru taatu artificial namni hogga akkatti ilaale maashaa Allah itti fakkaata. Maashaa Allah miti. Hin gowwoomin. Hin gowwoomin. Namni akka Rabbiin isa uumetti jirurra namni bareedaa jiru. Akka Rabbiin isa uumetti. Tanaaf shari'aan Islaamaa rifeensa maxxansan, nyaara qal'isan, irgoo ilkee tolchan, ka biroo dhiisuu funyaan dheeressuu, funyaan gabaabsuu, kuni waan faallaa shari'aa Rabbiiti. Fuula tolfatuu namni, fuula tolchaa ban namni, fuulli kun naan taane fuula akka abaluu kana naa godhaa jee, kiyya kun hin taane jee fuula tolchaa ban. Daangaa dabree beeki. Hedduu daangaa dabre. Waan Rabbiin sii kenne jaaladhu. Ati nama bareedaadha. Nama heddurra bareedaadha ati. Rifeensallee nama heddurra qabdaa beeki. Ka Rabbiin itti hin uuminillee ni jiraa beeki. Heddurra caalta. Namni fokkataan ummata kiyya keessa ni hin jiru, lammiin tiyya fokkataa ni hin qabduu beeki. Min ajmali umami Afriiqiyaa jedhanii kitaabni taarikaa. Irra bareedaa ummata Afrikaati jedhan. Nama hedduu bareechinee beeki. Nama fokkataa hedduu bareechine. Dubra keenya fuudhee ilmaan horee bareede namni hedduun. Fokkataa ni hin qabnu beeki. Dhuma siimaa beeki. Gosa hedduu bareechine. Katabi taarika garee hubadhu. Bareednee uumamne. Dubri keenya hundi bareedaa fokkataa hin qabu. Waan magaalaa bitaniin akka of hin cinqine. Isinis waan magaalaa bitaniin of hin cinqinaa. Manni itti tolfamee bar haarawatti dukkaanni tarretti seenee namni uf tolcha. Eessa abbaa keetii tolchite? Ati boruchuma jirta. Maallaqa israafan godhin. Bareeddee jirta. Normal waan Rabbiin keenya nuu uume dibadhu fayyadadhu. Qaama fayyaan duniyaarraa deemi. Qaami namaa ciramee dhumee kaansar qaamaa nama adii ati agartu kana irra guddaan dhukkuba isaan miidhee kaansar kal'ooti. Kaansar gogaa. Sababaan maali? Sababaan waanuma guyyuu diban kana. Gurraachi kiyya nagumaan ori'ee yaa hunoo laal. Hanga balaa san jalaa bahe, keemikaala balaa san jalaa bahe nagayaan deemu jira. Amma eegalee jira. Amma namni gurraachi kun wahuma fedhan yoo godhan ni diimata. Maal jedhan? Ni diimattanii amma isin yoo waan fedhan isin godhan. Nama adii ni taatanii? Hin taatu, gurraacha si uume gurraachaati. Gurraachummaa kanatti bareeda. Nama hedduu uf hin diimeessa jedhee uf saaxilee beeka. Aduu tana keessa daqiiqaa takka achi bahuu hin danda'u. Halloo Rabbiin uumeef irraa kaase as keessa dhaabbatu. Daqiiqaa takka. Dhukkubni dhufu hundi bakka sanitti dafee assara. Gogaan keenya kuni Waan laafuu tiisuu jira seete ati gogaan kun. Makalakayaa meeqa qaba gogaan fuulaa kun. Kana dubartiin wayin olii gad faalaa oolte waan Rabbiin uume kana hoggaa huqqiftu. Faallaa biroo dhufa. Finniisa takkaan argine fuularraan facaasa. Khalaas. Ganaa akki gootu hin jiru. Ganaa amma na dhoysii mudata. Namni nasiima dhageeffadhu. Namni waan akkanaatiin uf bocolee na argi na argi jee na dhoysii jee deebi'ee jira. Ni badee booda wanni kun fuulli ni bade uuma ni bade. Na dhoysii mudate. Hedduun beekaa beeka. Nama manaama haasoo sitti hin fakkaatin. Akka Rabbi nu uumee deemna. Shari'aan teenya waan kheyrii nuu qabu nuu filti. Waan sharrii irraa nu dhorkiti. Wanni shari'aan irraa nu dhorkite hundi duniyatti illee diinitti illee waan kasaaraati. Wanni shari'aan itti nu ajaje duniyatti illee diinitti illee waan milkiiti. Nu miidhuufii mi. Duubatti nu hambisuufii mi. Dura deemurraayi qaa kalloo ofirraa funcaasuun dura deemurraayi. Dammaqa moo baaraga? Baaraga moo dammaqaan siin jee? Baaraga. Akkasitti rifeensa waa'een kun eega dhufe namuu gurra dhaga'uu qaba jechuufi. Eega bakka kana keessa dhufe. Dubartii huccuu dhiiraa uffatu, dhiira huccuu dubartii uffatu hunda ni abaare Nabi sallallahu aleyhi wa sallam. Akka gaarii uf eegaa dubra kiyya. Yeroo keessa jiru laalaa isinirra isintu narra beeka rakkoo tana. Akka gootan wallaaltan malee. Rakkoo dukkana halkanii fakkaatu tana keessaa diin eeggatanii, diin qabatanii fuula Rabbii deemuun dubbii jabaadhaa beeka. Dubra hedduu jira ka shiftoome beeka. Gowwallee na godhuu hin fedhin. Dubra shiftaa ta'ee hayaa fi kabajaa ummatarraa bahee, hayaa fi kabajaa haadha ofirraa bahee, qacello qacello laala. Kabajaa silaa naannoo ofii, naannoon teenya kabajaa itti guddatte sanillee cabsee, daangaa amantillee cabsee, dhiiree ta'e, dhiiree jedhe. Ufiin dhiiree jechuudha. Kanuma kanaa miti. Ufiin dhiiree jedhe. Silaa humna dhabde malee uumaa Rabbii sanuu jirjiirtee dhiira ta'uu ta feetu tuulaadha shamarran keessa akkasi katabe naasii. Daangan dubri kun cabsaa oolu kun daangan shamarran mutamarrid shiftoomte tun daangan isiin cabsaa deemtu kun isii qofatti hin gabaabbatu. Dubra obboleeyyan sii ka mana san keessa jiru, dubra oollaa hundarra dhiibbaa fida. Hayaa fi kabajaa cabsanii dubri sodaa takka malee dhiirarra hammaata. Yeroo kana keessatti uffata dhiiraa uffachuuf dubartiin dubri tattaaffii godhu dhiirti akkaa gara hin qabne obbo aaddee jedhanii obbo aaddee. Obbo aaddee ni beektaa? Yoo laalte obboodha ammoo aaddeedha adeemsi isaatu. Kanuma kanaafi ee miskiina wallaahi. Fashalee gurratti illee waa kaayatee shiitaa fi diriyallee kaayatee beeka. Kaayatee beeka. Maaltu kana godha? Dhiira shiftoomte. Aadaa fi kabajaa abbaa cabsite. Adeemsa amantiidhaa cabsitee shiftaa gaaraa taate. Rabbi shiftoomte. Oduma magaalaa keessa jirtuu shiftaa taate. Dhiira tana qabnaa, manumaa qabnaa, ilma keenya, ilma keeti, obboleessa kiyya, obboleessa keeti, kanaa wajji qabsaawaa deema. Irra aduwwiin isaa waan ati uffattu kanaa isatti xilaata. Jibbanni isaa guddaan sani. Intalti shiftoomte maal jibbitiin? Dubra Islaamaa kana jibbiti argaa. Maaliif? Dubri hundi fashalee akka isiin akka isiisan akka ta'uu feeti. Yookaan gandi ni waqasa haati. Kunoo intala baluu hin laaltu jedhanii. Intal baluu tanas xuluq irraa gootee akka ofii san godhuu feeti. Akka haati isiin komanne galgaluu. Maal wayyaa na qofaa hunoo abalus warri baluu dubra wajjuma jirra. Ani kophaa maa na cinqita ummaa akka jettu barbaade. Kana wagganaame isin hin gowwoomsin dubri sun. Ciniinnadhaa, sabbara, kabajaa fi ulfina irra sabbara. Sabrii malee ta'u. Sharafa eeggatuun kabajaa eeguun irratti ciniinnatutti haajama. Ciniinnatanii fuula Rabbiitiin deemuu nama gaafata. Warra nageenyi itti hin mi'ooyne, namni lama yoo wali kofle qalbiin isaa cabdu, yaa akhi Rabbi akkana nama hin godhin yaa abbaa kiyya. Namni kun mana tokkotti tilifoona dawwalee. Mucaa xiqqaa mana jiruu tilifoona fuudhe duuba. Aloo! Aloo! Jennaan, mee abbaan kee? Abbaan kiyya bakka dalagaa jira jeen. Ummaan tee hoo? Ummaan tiyya bakka nyaata itti godhan alawaadaa jirti jeen. Haati tee huccuu akkam uffatti jeeni. Huccuu diimtuudha jeen. Nyaanni keessan har'a maali jeeni. Fuuli waan jedhan ni jiraamii? Har'a nyaanni keessan maali jennaan fasuuliyaa jeeni fuuli jeeni sa walleen Allahu alam. Haaya mana keessan keessa biiffeen mana keessanii maal jettaniin televiziyoonni mana keessanii sooniidha moo maal jedhiin? Soonii jeeni bar mucaan. Ahaa. Waa hunda fixateetuma telefoona cufe duuba. Mee dhaggeeffadhaa qacellotti. Nama jarjaraa hin ta'inaa gizee hundaa odoo. Abbaan manaa galee toora laaqana kana aloo woggaa inni jiru abbaa manaa telefoona fuudhe. Aloo biyya Arabaati sanuu Arabni gaa ni beektanii Araba fitnaa isaa. Aloo jennaan eenyu moo jennaan haadha mana keetiin dubbisuu fedha haya. Akkakkakkakkakka. Arabni du'ee dabruu isaa wayya akkana jechuudha. Anaa anaa ana yaa mujrim haadha mana kiyyaa dubbiftaa jennaan yaaboo of hin cinqin jeen duuba haati mana keetii milikkatallee arra huccuu akkanaa uffatti. Nyaanni keessan ka har'aa laaqanni akkana. Televiziyoonni mana keessanii sooniidha. Mana keessan afanni akkana. Maal irraa of cinqite jee bar. Namtichi tilifoona lafa deebiseetuma dhaqee jaarti sadeenis xilaaqa sadeenis si hiike jee xilaaqa. Yaa obboleessoo mee waa nama kofalchiisu nama rifachiisa. Nama waan hubanne akkatti hamaa laala. Namni haadha manaa ta umrii wajji taa'u hanganuma shakka har'umatti. Oduu namaati. Maal taate balaa maal si bu'e? Arra wal fuutanii? Arra seensaniifi namittii tana arra dhufte? Maal jarjarri dillu kun? Maal ilaa haddii kanaa abdii walin haa dhabuun hoo? Namni yaamee wal hin gaafatu? Maali rakkoon tokkoo ka akkanaa telefoona dawwale? Maali wanni akkanaa hin jiru? La. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayyanuu. Eywaa. Ammoo gartanii gurbaan tokko hintala butee yoo gartee hintala bute tana zinaa itti dalage takka bute jedhe. Yookaan ammoo badhematti yoo hintala itti dalagee hintala san gartee itti dalagee jedhe. Isii fuudhuu barbaadee mee an buttatti haa deebinu hintala takka bute haa jennu. Yoo butee jedhe mucaan kuni gartee mana ofiitti ittiin galatee takka mana zarii isiitti naa galu intala tana bute haa jennu. Zinaa itti dalage zinaan zinama jedhama. Lamsii godhuunuu haraamaa miti ree dubartii harkaan qabachuunuu haraama akka seera Rabbiititti. Eega gartee eewwa eega gartee ammoo butee booda warri sun gartee hintala san nikaha godhuu hin qabu. Namni kun gartee hintala san maatitti deebisee yoo gartee haga waliin turan kana garatti waa hafe haga isiin ilma san lafa keettutti ilmoon sun ilmoo zinaati waan taateef nikeyni hin jiru takka. Yoo ammoo gartee warratti eega deebisee booda ji'uma takka keessatti garaan qulqulluu ta'ee homaa garaa hin qabne toobatanii gartee nikaha waytuma san godhan. Wanni sharxiin ji'a 3 eegan tokkollee hin jiru jechuudha. Qulqullaahee jennaan kalas. Kuni qiyaasa. Xiqqoo hayyee tamaam qiyaasa. Tanarratti leenca kiyya tanarratti tashamsaddeen tanarratti falmataa kiyya habiibii kiyya. Ee tashamsaddeen jedhe tanarratti ammallee qiyaasni ji'a 3 ka aalimman qiyaasani qiyaasa garaan qulqullaa'uti mush sharxii nikaahatii miti asitti wanti isin beeku qabdan. Si galaami sharxii nikaahatii miti sharxii maaliti qulqullaa'uuni isii qulqullaa'uu garaan isii qulqullaa'uti bishaan kuni way dhufe hin dhufne kanarraa shakkii qax'iyyan kutuufi. Taa'e moo hin taa'inne garaan taa'e moo hin teenne. Ustaaz Shamsaddiin mee nama waliin wanni an achirratti jechuu barbaade nama keenyaaf wanni bayaanamee hin mul'anne wanni adda namaaf hin baane fakkeenyaaf garaffii dhibbi gara Wallaahi gamu kuni falmataa keenna laa falmataa lafee kiyya ummanni hawaasni keenna ima beeka waan kana ima gaafatalle nuti amma gartee akka nama waa ima beeku gaafata. tokko atillee yoo ima gaafata garuu itti tokkollee gartanii ha seerri Rabbiitiif seerri shari'aan tumte bakkuma san jiraa kana quba haa qabaannu jechuudha. Tamaam Hin quba haa jijjiiramne wanti qabaannu tokkollee. baabaa kiyya. Ustaaz kiyya mee xiqqoo dhaggeeffadhaa. Fakkeenyaaf hogguunii fi dhibba garafaa jedhu muddat aam fageenya waggaa tokkoo jedha. Fageenya waggaa tokkoo jedha muddat aam fageenya waggaa tokko irraa fageessaadha jedha. Isiillee isallee. Ergi akkas jedhe fakkeenyaa nuti kuni hamma maal ballise jechi kuni dhugaa dubbachuu yoo taate naannawaa an jiru kanatti zinuma walii dalagee deemee nikaa wal godhataa jira. Kan nikaa godhullee sheeka. Kan godhamuuf illee sheekuma godhamaaf jechuudha. Saniif garaffii illee irra dhaabbatee jira. Garaffii sana haa dhaabnu akka zamanaatti yoo laalle mudda Akkasiin xaamii sanillee illee akka bakka garatti illee falmataa ka jedhu ammallee wanni ati beeku qabdu dubbii tana biyya takka keessatti gurbaan tokko yoo gartee intala takka zinaa walitti dalagan, biyyattiin sun akka shari'aatitti buluu qabdi, seera shari'aatiin buluu qabdi. Mootummaan sun seera shari'aatiin yoo ka bulchu taate, amma wanna kana anuma isheen ka gara miti bara amma mana murtii gartee mana murtii shari'aa bulu, biyyattiin sun shari'aa yoo bulte, biyyattii santu gartee mana murtiitti dhiyeessanii garafanii, ka garafamu garafanii biyyaa baasan, ka ajjeefamu ajjeefamu. Biyyi keenya biyya akkasiitii miti. Hawaasni keenya hawaasa gartee akkasitti jiruu miti. Kana haa hubannu jechuudha. Yoo gartee muddaa aama waggaa tokko tokko addaan fageessan kan jedhu kanallee, biyyattii mootummaa biyya shari'aan bulchu dalaga malee isheen gartee gandaan dalagu. Kana bira tare akkasitti itti fufi gaafii ta'e. Ayyee, tawbaatti adeeminu nam tokko yoo tawbaa tawbatee zinaarra fagaate fayyisuufidha. Saniif deebi'uu dhiisuudhaani tawbaan isaa kun. Kaas toobaa nasuuhaa jechuun sanuma qaba. Deebi'uu Nasuuhaa dhiisuudha. deebi'uu qaba. Deebi'uu. Wan nadamu kamaan nadaamehee Ayyoo. hin qaalarra. Achirraa deebi'uu qaba, buqqa'ee bakka sani akka yaaduu hin qabne jechuudha. Saniif amma yoonii fi akkasitti ilaallu ergi dubbiin kun namni gaafa fakkeenyaaf fatwaa godhamee ka'ee achirratti gad dhaabu sila akkas ta'uu qaba, akka shari'aan jirte akkasi. Ergamaallee akkasumatti dalaganii, Abubakar illee akkasumatti dalaganii jiranii, garaffiillee garafame. Saniif silaallee akkasii hammaan tan ammoo irraa fagaatu jechuu dhiiseetu uummanni achumatti nikkaa godhadhu jedhaa jira. Gaafa sana mee maal tadda ba'ee ittuma dabalaa jirra moo maal godhaa jirra gaafa sana? Toobbanne jenne achumatti deebinee nikaa godhanne. Wanni ati kana beekuu qabdu garee waan takka bichaa gaafatu. Amma namni tokko, hawaasni tokko wayita waa dhufee waa gaafatu, namni waa fatwaa godhu waan mul'ateen fatwaa godha malee, wal bira jirtanii, lakkin wal bira hin jirru yoo jedhe, kalaas isatu itti maas ta'a. Intalli takkaaf gurbaan takka wal bira jirtanii yoo jedhane, laaga ammaaf gargar jira yoo jedhe, osoo wal bira jira yoo dalagan, isaantu qiyaamaa itti gaafatama jechuudha. Sheekara homa alee homa takka isarra hin jiran jechuudha. Kanaaf gartee rakkoon akkasii hima jiraati. Wallahi akkuma Umar ibn Khattab jedhe, maa zahara lana jedhe, wanni nuti gartee qabnuun gartee waan mul'ateen jedhe. Laakiin garuu waan gartee ilmi namaa itti jiru hin agarru. Nuti gartee ammoo zaahira kanarratti waan jiru tokko namumatti himuudha. Rabbiin gartee hawaasa keenya haa qajeelchu alaa kulli haal. Ay wallahi, jechuun dhiifama naaf godhaadha ustaaza keenya kan ol saniifuu asirratti xiqqoo isii kalaas. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baay'ee itti geeffadhu falmataati. Akkasi ammallee falmata yoon tasirra beekuu qabdu. Mata beekuu jira. Gariin qabdu keessa rabbi alama isaan fajili gabbaatee nama shan hin tumne. Namni dhibbi immoo jarri nama shaniin hin tattaaqamte. Namni dhibbi sadii walitti bu'ee gidduu kanatti lubbuu namaatti dhufaa, gidduu kanatti wal ajjeesu dhufaa, gidduu kanatti waa meeqa dhufaa. Gaafa kana akkam jechuu? Akka nama birrii 50 sadaqatee 100 kasaareeti. Shari'aan islaamaa akkas hin feetu. Laazim guddoo qabatee xiqqoo kasaa. Zina isaa lubbuu namaa bahuu irra. Haala kanaan laalaniiti akkasitti namni tumuu hin qabu. Warri tumu abbaa qaba, seera qaba. Murtii gartee namni itti roorrifne tahuu qaba. Namni tumu alaa gartee biyya sanii keessaa olii tahuu qaba. Ka isaa olii, humni isaa olii ka itti roorrisu jiraachuu hin qabu. Sigalaami humni isaa olii biyya ofii san keessatti ka itti roorrisu jiraachuu hin qabu. Maanaaha ka sababa intala takkaatiin lubbuun baatu tahuu hin qabudha. Nikaa jechuu amma hin ga'u jenne. Sigalaami amma Afgaanistaan kana keessatti yoo taate. Ustaaz Shamsuddin kan isaanii shabaka kutaa jira. Mi'a nikisii waliin dubbanne. Shabakaan isaanii kutaa jira. Ustaaz Shamsuddin. Maal nikaa jechuun? Hin dhagaa. Nikaa jechuun hin ga'u jedhu. Taa nikaa hidhachuun hin ga'u inni jedhu maal? Maal jette falmataa? Maal jette? Waan hin jedhe. Nam kun walitti deebi'ee fakkeenyaan nikaa hidhachuun gaa'oo jira, ragaa qabnaa. Eenyu? Toobatanii jennaan kalaas. Man taaba taaba Allahu alayhi, toobatanii jennaan badi nikaa gartee dubartii zinaa itti dalagan takka lamuu deebi'anii yoo fudhatan hoo maali? Takka isarra hin jiran. Dubartiin laa zinaan kun garaagarummaa qaba beeka. Azzaaniyatu wazzaanii jedhan dubartima zinaa fi gartee mallaqa fudhattee zinaaf xalayaa baafatte ta akka isa yoo kataatu taate kan Rabbi dubbatu sun adda. Dubartiin takka guyyaa takka yoo dogongorte, guyyaa lama yoo dogongorte, badii san irratti nadaamoyte yoo deebite, namni sun deebi'ee inni illee jara lamaan toobatanii yoo jedhan wal fuudhuu hin danda'a. Tayyib, ragaa barbaadeetti. Ragaa moo? Eeyyee. Ragaan toobaa toobaa re. Hadiisa Quraan keessa barbaanne kan mara koo. Hadiisa Quraan keessa barbaadeetti beekaa sheekan. Kan barbaanne. Hadiisaa fi Quraana keessatti namni san walitti godhaa kan jedhu walitti hin deebisaa illee kan jedhu barbaannee argachuu dandeenya. Walitti nikaa godhaa kan jedhu jarsan deebisaa. Ayaan Quraana Suuratul Ahzab keessatti waan dhageeffadhu. Ayaan akkasii miti, leenca kiyya. Waa'ee mafhuumaa keessatti aslanii aammiin kaas irraan bahu. Ati kaasii aammi irraa baasaarta. Aksii godhaarta, daliila garraa gaffidaarta. Akkas hin godhan shari'aa Islaamaa keessatti. Aammitu kaasitu aammi irraa baha malee aammiin kaasii irraa hin baatu. Nama lamaa hukmii dhufte keessaa hin baasan. Hukmii dhufte jara keessaa baaftee jedhan malee, shari'aa Islaamaa keessatti jara tana wanti dhooggu jiraa jedhi malee wanti waliif fuudhaa jedhu jiraa hin jedhan. Aammii kaasiin godhaartaati. Falmata akkas hin jedhan. Falmata waan gootu laa, falmata. Wanni jara dhooggu maali? Wanni gaaffiin asirratti wal karaa kan tun gaafii gartee lafichi wal karaa gara fatwaa feete yoo dhageeffattee jette, dubartii wallaahi aalima feete jala deesse, dubartii kennaa miti kenna yoo ka shakkitu takka, fatwaa ulamaa'ii bahral umma ka akka gartee Saalih Alfawzaanii fa'a dhageeffadhu. Fatwaa isaanii sirritti intala takka yoo zinaa dalagde, gurbaan tokko yoo walitti toobatanii deeman, homa takka wal fuudhuu ni ga'a. Wannan ga'a ati adillaa barbaadda, adillaa gartanii sagartee humna sii taatu. Kanaaf ammoo adillaa barbaaddu booda gartanii bakka gartee sila keessaa wal dubbifnee adillaa san akka argattu. Ammaaf hawaasni waa haa gaafatu, sun akkasitti jirti jechuudha, inshallah. Baay'ee mee amma foon naa deebisaa isinumaan ishee. Assalamu alaikum. Isinin beeka garuu maasinumaan argaati. Kanaanii Laa, nu gaafadhu. Ilma waliin oola. Wallahi nu gaafadhu. Falmata. Falmataa kee. Isaa shamsitti mana wallaa beekanii malee isaa. Gaafii Laa, hundaa sima wallahi. fixaa jira kan falmata. Akka homa isin cinqa gaafataa jira, wallah. Homa isin cinqa gaafataa jira. Dubbii gaafate gaafate. Abboo nama isin dalagu Rabbi nu haa godhu hin ta'e. Wanni isaan gaafatamu falmataan ofii mataa ofiitii waa balleesse osoo hin taane, akkaatuma namni hawaasni keenya badiitti dalagaa jiru kanatu gartee garaa nama gubaa yeroo tokko tokko itti ilaalanii. Awuma gartee waan balleessan balleessanii dhufaniitumaan gartee akkasumatti, wallaahi hawaasni keenya waan isaan keessa jiranii Rabbi alamaattu beeka. Kanaaf gartee sana mee akkanumatti bira tarree, inshallah tana. Ustaaz, sagaleen Falmataa kiyya kun ni deebisa. Ayyo. Hin dhagama, baarakallah. Numaan deebisaa. Waa'ee Ayyaa, masalaata itti fufi, taraawiyaa irraayin isin gaafachuu barbaade, ustaaz. Ayyo. Biftuu kiyya. Biftuu kiyya. An lama lamaan inni shan salaatee akirarra takka salaata. Akkami taate moo isiin tun? Hin taane, obboleettitti. Shan salaattee lama takka salaatuun hin danda'amu. Shan salaati takka Lama adda lama. salaati malee bada afur salaati takka adda Ee, waa salaati. takka adduma salaata, lama lamaan shan salaatee geesse. Akkam jecha? Gaafiidha kunam. Lama lamaan shan salaatee jechuun akkam? Si'a shan salaata lama lama, ustaaz. Raka'aa lama salaama baafadha, raka'aa lama salaatee salaama baafadha, raka'aa lama salaatee salaama baafadha, akkasumatti si'a shan salaata. Rakkaa waliigalatti meeqa salaate? 10, ustaaz, isiniin galuu shan shaniin lama meeqa ta'a? 10. Ati saddeet 10 salaatte. Eegas witiri takka. Sadiin duraa witiri jedhamte. Hayyee, akkasitti illee mataa. 11 jecha walumaa galatti. 11 ee walii galatti. Akka dandeetti salaati. Ustaaz, yoo jaarsa ofiitii fi ilma ofiitirraa fixrii baafatan rakkinna qaba? Haati manaa yoo irraa baafate. Assalaamu alaikum. Yoo inni baasuu hin dandeenye. Isaanii duuba. Bareeda, bareeda. Maal jara keenya, wanni fixiriin wanni tokko tokko jara keenya shari'aa Islaamaa keessatti.